Ishiin isa goote wallaale kootu nyaadhu zaare kootu nyaadhu kootu abdii koo nyaadhu faayootu sii kaayee ishiin jennaan faayootu naa kaayee nyaatamu jedhee innillee dhufee harsaan godhee nyaate maa nyaatanni nyaatuma biyaansi bilbilee yaa faayositu naa kaayee deeme jedhee hin gaafatu taa'etu marra lafa dha'ee akka nama midhaan argeen beekne maali waa akka kunoo joobira raqatti fiigdu maali nyaatuma nyaate akka nama hin beekne abdiin allaa walam ani hin beeku waan abdii kanaas nama aarsa dhugaa usuma nubatiin amma borummoo summii nyaachiftee yookiin siirii nyaachiftee amma faayollee sallee dhamaasti namtittiin khalaas zaalika namni ishee barrabbiif yoo jedhiitii faayotti bilbiliitii dawaa mana keessana aarsitu abdiif ergiinaan jettanii jirtanii an kana guutuu yaaduu hin wallaalle dhugaa isinitti maa jechuudha faayotti illee bilbilee nin dhufa jetti har'a jetti boru jetti hin dhufne lammatni immoo abdiin illee hin aarfatta kootu furadhu jedhee karadheenii uma naman dhaga'u jechaadha mucaan inni kun ani waan inni ta'e sammuun hin dalagu ta'e ani waan inni ta'e hin beeku guun ilaalu namuma nagaa hin deema hin nyaatan dhuga fayyaadha kunoonni olumaa gad deeme beeraan walaatumu kanaan hin deemtee du'uu wayyuu kana hajjiin kaani kaan fidee mataa ishee keessa dhiichisuu ija ishee tufsiisuu kaan miila dhiqsiisa kaan miila dhungachiisa kanarra maalibboo yoo rabbiin hin duuta isiniin jedhe barduuti kun idduma taa'utti namni hafuu danda'a yoo isarraa maktuuba taate bishaaniinis galte xiyyaaraanis galte duuti kee du'a yoo jedhe dhuma du'a namni kana kan jechuu barbaada. Assalaamu alaykum ashamaa harka fuunee kabajamtoota hordoftoota waan koshoo gudii arguuf beera fuudhuu namaan deessu namaan keessuu jedhan egaa jaartiin hajjii haarawaan immoo waan addaa tokko nuuf iddee dhuftee jechuudha miskiina dhugaa dubbatuudhaaf baay'ee garaana nyaattee jechuudha maallaqa meeqatti gannattee maallaqa meeqalleetti fittee mana hidhaa sana keessa gabbaaftee jechuudha hajjii akkuma beekamu waan namni tokko waan itti gaabbu tokko gochuu hin qabu duraan dursitee ilaaltee hubatuu qabdi ture mana hidhaa sanatti haadha daa'imaa isaa sana bar namni isaa caalu hin jiru ture soonni nama gaarii ta'e haadha daa'ima isaa jechuun eenyuyyuu caaltii fi jechuudha caaltuuni kanaaf iyyuu ishiin caaltuun caala jettee deemtee amma qileetti seentee jechuudha mucayyoon haarawaan kun siifanidha fakkaate maqaan yoon dogoggoriini kanaaf iyyuu hajjiin inkaan maatii keenya barsiisii jettiin duraan dursitee atillee ogguudhuma wal fuutanii wal fuudhee gataatee maatii kee fa'i maatii isaallee soo waliin barsiisin ni kan godhatu hin qabdu kun dogoggora keeti ganaa kun amma jalqaba bar ganaa dhiiga boossa maaliif yoo jettee mushii miti si dhiisati si akkaleessa dhuftee torbuma tokkotti walit dabalamtanii amma akkasitti wal gubuun keessanuu ka ajaa'ibaati maali hajjiidha kun hajjii jechuun shamarran jijjiiruu fi maallaqa nama qabdu yeroo itti dabarfatu malee mush jireenya boruuf si barbaade jireenya boruuf osoo barbaade ka itti dalagdee kan itti uffistee kan laattee fi kan mana fakkeessite sana ishitti hafa ture caaltutte jechuudha ani na kolfisiifte dhugamu jettiin kun jechuudha warra kiyya jetti namtichi waa takka of harkaan qabne ka ciisee nyaatu kunoo halkanii guyyaa hojiin hojjenne maal si fayyadaa giiftii ko soo si danda'ameyyuu yeroo osoo nyaatamin akka caaltuun jette soo jalaa deemtee irra wayyaadha maaliif yoo jette hajjiin kun akkuma siin jedhu kanadhaan dalagaan dhiiraan jiru yeroo hunda waa akkata hajjiin a'uzbillah yeroo hunda waa akkata dalagaan hin jiru dalagaan xiqqoo qabdi biyyaan baa jiraali namni ka'ee tattaafatee hojjetee waan margateen alhamdulillah jenne namtichi ciisee gamaa gamas deeme jedhee tana faayidaa tokko malee kanadha siin jedha hajjiin inkaan maatii isaa si barsiisuu mitiiti kunoo maatii isaa itti dararamee itti cabee haadha abbaa isa guddisaniifu bakka hin qabu mushii kakaleessa dhuftee bakka kee hin beekne maalummaan kee hin beekne dhiisi kunoo amata torba guutuu warra kiyyaaf hin bilbillee jedha warri isaa mucaan keenya rakkateetu yookiin waa ta'eetu jedhee akkana cinqama inni asii kunoo beera 55 walirra jijjiira egaa inni maal godha rabbiin mi'eesse waan addaa qaba ta'e ani ka rabbii kana beeka ani waan beeku tokko hin jiru hordoftootaaf kabajamtoota kiyya namni maatii isaatiif hin taane maatii isaarra ta'e immoo namni ilmoo isaatiifuu yaanne na yaada jettee ol baateeyyuu haasa'uun kee baay'ee nama gaddisiisa jechuudha mucayyoon kunis nama gaddisiifti garuu immoo xiqqaattus waa'ee hajjii kana dhageessee jirta usuma beektutti galtee
kanaaf iyyuu danda'e jechuu barbaada. Maaliif asirra baatanii inni jechuun faayidaa takka hin qabu akka bokkaa hamlee fi naasee kana maafish faayidaa. Yaani namni tokko duraan dursee waan godhu tokko karooraan yoo deeme malee karooraan ala yoo deeme namni qilumatti seena jechuu barbaada. Kanaafuu yereen caaltuu qaqqabe si qaqqabuu danda'a. Yaani nan caala jettee dhuftee si mitiiti. Akkuma jedhe caaltuu kana namni wallaaltan hin jirtanii. Caaltuu caala namni qeesanatti laffa'e, namni qeesanatti rakkate, namni tumame hin jiru. Taraa beerri kaanitti dhufti sana hunda hobsa horattee agammaatu teessee achuma jirti jechuudha. Ishiinillee jaalala isaatii fi yookiin hin jaalatti ta'anii caaltuttis murteessuun bakka mana ulfaataa jira jechuudha. Anisoo akkana namni gaqqabamee akka buufaa mataa keessa reebamu maallaqa ishiitti nafne daa'ima ishiitti nafne ammallee hajjiin ishiirraa bu'aan jiran waan caaltu kana baay'ee qaaqunna dabbaree jira jechuudha. Maaliifuu naman dhageessu waan namni jedheen tokko dhageessu achi teessee leeguu qofa bakka keessaa mucayyoo baatiriidhuma hin fittu ta'e hin beeku haasofti haasaadhuma bas qumna garri hin jiru. Bee namni baay'een amma eessaan galtii ittiin faradiinii yaa waan koo jedha koomantiin hedduun karaa baatee gabtuun qabdu mucayyoon ishii waraqaa hin qabdu waraqaa ijoolleen nama kamiitu hin qabdu Yemen keessa beekamaadha kun akka lola ta'e maali bishaaniin haa deemtu kalaas bishaaniin deemtee du'uu wayyuu kana hajjiin kaan fidee mataa ishii keessa dhiichisuu ija ishii tufsiisuu kaan miila dhiqsiisa kaan miila dhungachiisa kanarra maali boo yoo rabbiin hin duuta isiniin jedhe barduuti kun idduma taa'utti namni hafuu danda'a yoo isarraa maktuuba taate. Bishaaniinis galte xiyyaaraanis galte duuti kee du'a yoo jedhe dhuma du'a namni. Kana kan jechuu barbaadu yookiin immoo hin galuu ni sodaadhaa bishaaniin daa'ima kiyyaaf jette mana kireeffattee akka nama kamiittuu jiraatu dandeessi. Yemen jechuun biyya horriyaan baay'ate biyya namni garagalee nama laallee akkanumaan uummanni keenya wal nyaata malee asirratti namni garagalee nama laalu jiru dalagatteen jiraattu maa eenyu gadi ishiin caaltuun harka qabdi miila qabdi fayyaa qabdi ni dhageessi ni agarti maaltu magammee caaltu ani waa'ee caaltu baay'ee haasawuun barbaadu ijoolluma eessaan galtittiin faradiinii yaa waan konaan jettaniif deebisiniif ta'a jedhanii namni waan takka hin godhannaan numa godha kalaas maa inni hajjiin yaalte hin taane beera 2 1 2 3 4 5 fide maalti saafe namticha inni ganaa magaalaa guutuu waliin gaayoo danda'ameef inni arabuma kana ijumaan akkana duuka deema sodaateetu na ajjeesu jedhee lubbuun malee beeruma kana eegeedhuma beeraa jalaa hin hafu kalaas kuni kenna rabbi kenneef kamaal godhu innomaan goone ammas irratti inni kaan fida ofuma jala deemtee ol baatee boossi kunis amma warra kiyya na barsiise warra saamitiiti namtichi isuma kana beekuun isa kana beekuun sitti ulfaata ganaa inni maalummaa isaa sin agarsiisu hin fakkeeffata malee hajji namni tokko keessa isaa hin beeku warra isaa dhiisiti isuma sirriitti baradhuu siin jechuu barbaadatillee kanaafiyyuu caaltuun balleessaa ofuma balleessaa jirti ani waa'ee caaltuus nan galchuu kana siniin jechuu barbaada. Ijoolleen baay'een immoo naa bilbiltanii jirtanii imoodhaanis WhatsAppiinis sagalee naa keessanii jirtanii komantiis naa barreessitanii jirtanii ijoolleen danda'u deebisee jira komantii haadha sabkee barrabbiif yoo jedhiitii faayootti bilbiliitii dawaa mana keessana aarsitu abdiif ergiinaan jettanii jirtanii an kana guutuu yaaduu hin wallaalle dhugaa isinitti himaa jechuudha. Faayootti illee bilbilee nin dhufa jetti har'a jetti boru jetti hin dhufne lammatni immoo abdiin illee hin aarfatta kootu furadhuu jedhee karadheenii uma naman dhaga'u jechaadha. Mucaan inni kun ani waan inni ta'e sammuun hin dalagu ta'e ani waan inni ta'e hin beeku guun ilaalu namuma nagaa hin deema hin nyaatan dhuga fayyaadha kunoo inni olumaa gad deeme beeraan walaatu kana hojiin abdii innaan ammallee yoonaa danda'ame erguufin iyyaala ofii kiyya garuu hin dhaqaniqee azaaba sana hin dhaqu jireenya mataa kiyyaan ifataa zanaa jedhee jiraadha maaltu na naqe akkuma keessan kana fagoo laalee sagalee ta'aaf yoo danda'inu biruma taraa siniin jechuu barbaada waa'ee abdii kana as nu ga'ee jira abdii fi caaltuun as nagaanii jirani maaliifu namni waan namni jedheen naman dhageenye yoomuu naman ta'u namni kun waayoo naan jedhaniin kun gurruma kiyya qabadhee yoonaa ta'e ni furadha yoonaan ta'e nin dhiisa isaan kun
ofin dhaggeeffatan nama dhaggeeffatan mana sana gabbaa hin baan achittuu haa du'an osoo danda'ameen da'u gaazatti firfirsanii isaan lachuu achitti gubatanii ani dasneedha maaliifuu namuu cinqirraa gadi deebi'e kunoonnis kaleessa nyaata dhiyeessanii kootu nyaadhu zaalikaan gaafa duraa maal isa gooteme gawaan ishiin isa goote wallaale kootu nyaadhu zaali kootu nyaadhu kootu abdii koo nyaadhu faayootu sii kaayoo ishiin jennaan faayootu naa kaayee nyaatamu jedheen illee dhufe harsam godhee nyaate maa nyaatanni nyaatuma biyaansi bilbilee yaafaa yoositu naa kaayee deeme jedhee hin gaafatu taa'eetuma irra lafa dha'ee akka nama midhaan argeen beekne maali waa akka kunoo joobira raqatti fiigdu maali nyaatuma nyaate akka nama hin beekne abdiin allaa walam ani hin beeku waan abdii kanaas nama aarsa dhugaa usuma nubatiin amma borummoo summii nyaachiftee yookiin siirii nyaachiftee amma faayoollee isallee dhamaasti namtittiin khalaas zaalika namni ishiin danda'u nama jaba nama akkana ofirraa eegaa halkanii guyyaa taa'ee eeggatu quraanatti banee dawaa sana aarsee yoo ta'e rabbii wajjin malee namni zaalika kana hin danda'u amma immoo ani zaalikaan baga goote soo ajjeeftee iyyuu obbaafachiiftee wayyaa abdii maal ishiin hoodhu jette gurshitee dirqiin ittiin kennine bar lafa keessa nyaadhu faayosii godhettee manni ofitti guuree akira immoo midhaan gadi daffa'anii saayinii caccabsanii walillee tumanii a'uus billaa wal ajjeesaati hundi keessan achitti yoo awwaalamtanii jettan namnu boqonnaa argata rabbi ofirra sodaadha midhaan akkana lafarra hin firfirsiina inde midhaan taphatee namni beela'ee rakkatee karaa irratti ijoolleen keenya meeqa beeloftee bishaan dheebottee du'aa jirti sadaqaa kennadha nama midhaan ittiin taphattan mucaan inni kun immoo dayyuusummaa keessuma tare yoo namni itti men dhaga'u bakka hin sodaata beeruma maa sodaata beeraa yoo waltumte ani sirriitti migaqqabi yookiin immoo jalaa bahe khalaas si jaaladha jettiin kun jala shunguuqte amma zaalikaan si jaaladha maali si jaaladha namtittuma kana hin qabsiifne medhan maalirra arginee qabsiifna akkam goonee maanguddoon qabame amma si ajjeefti ishiinuu si baafachiifti ani kanaafiyyoo hordoftoota kabajamtoota kiyya waan abdiis waan caaltu sannan galchu aniif isiniin kun fataa zanaa ennee wal bohaarsuu malee cinqii fi jinnii kana ofirraa haadhiifnu isiniin jedha garuu ka sagalee namaa taana na gubani asitti na guban dhugaa isinis fagoo teessanii gubattani ijoolleen hedduun caaltumaaf hajjii maalii caaltumaaf abdii kana argaa isaanii jettu wallaahi harka kudhan hajjii sana wayya haa guuru beera haa fixu lafarraa maal godha inni hin dadhabne ittiin dadhabne rabbi fidee bilaasha kana argate lafarraa haa xaragu shanyiisaa haa baay'ifatu hajjii maal godhare rabbi isa mi'eesse inni tumee dirqiidhaan akkoottaan jenne ofii maallaqa meeqa gaditti naqxee namticha malaaxaa gurraacha kunoo gureellaa ofiitti kennani maal godhe hajjiin maal godhe hajjiin na baasa nama hajjiin naa ta'ee jira wallaahi torbee tokkotti kunoo dhufte sanallee guggubaanii jira haa gubuun halaas ofii jaalattee dhufte kana siniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya caaltuu fi abdii ka du'aa moo godhaa waan goonuuf takka hin jiru itti himnee dadhabnee mikara'u imbii kaalee makaraa himkara'u jedha warri keenya soddaatiin keenya kanaaf yoo maa gochuuf hin dandeenyu egaa har'aaf kanuma isiniif jechuu dhufee ijoolleen baay'een immoo kabajaan na gaafattanii maali yoo deemte kenniteefis dawaa jechuu dandeessanii an deemee kennuus hin danda'u hin godhas isiniin hin jedhu waan hin goones waadaa isiniif hin galu galatoomaa jiraadha yoon balleesses na of kalchaa na gorfadha subscribe godhaa like godhaa harki keessan hin cabuuti balleesse aga viidiyoo biroon immoo walitti deebinutti galatoomaa isiniin jedha bye bye